Manta biyota qonnaan bulaa keenya yeroo ammaa haalli teknoolojii galee fi jira waan ta'eef ogummaan deeggaruu ekstenshinii gaa ta'e isaaniif kennuu barbaachisaadha waan ta'eef isin duukaa ta'a. Biyyaatti gaba oomishaa oomishaa keessatti? Egaa egaa baaburiin oomisha biyyaa. Yuneetiin galama bakkee tolcha arsii hojiidha. Yeroo kana hojii garaagaraa asitti mul'ata. Asirratti hundoonni isaanii waldaalee bu'uuraa 100,000. Magaala gaana uffata dhufuudhaan isaanii jimmarraa dhufee meedii wal ta'uu jiran jimmaa inni ba'a. Isaanii adda addaa kan ba'e ispoortii kan ba'u bifa ammaa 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 bifa waldaalee 100,000 kan waldaa kan baddaatu ni diimaa kun naannoo baddaati. Kubbaa kamiitee irraa kun diimaa ta'e? Garuu haala qilleensa isaa ta'e kalarii isaa. Baankii keenya alaa dhufee nagaan dhuftan hin dhagaan dhuftan egaa baankii hojii kan ta'u Oromiyaati. Akkuma beekamu baankii dhabaa inni asirraa inni baadiyyaa jiru. Kanaaf lamaan akka jiru baankii hundaa'e.